Ashama nageenyi gooftaa isin baay'atu lafa jirtanitti obboleewwan koo an obboleettiin keessan nagaa koo galata waaqayyoo jira baga jiraattan isiniin jedha. Baga ayyaana jala bultii guyyaa yaadannoo gooftaa keenya baga geessan isiniin jedha. Ani nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u isinis baga fayyaa keessan nagaa keessan taatanii warreen mana keenya fadhisi taatan subscribe godha warreen turtan immoo akkuma bartan viidiyoo koo banaa isaa deema warreen yaada qabdan immoo warreen lakkoofsa bilbilaa fa barbaadan sinii fi maxxansaa asirratti tarii meeshaa bitachuu warri barbaadanii jechuudha warra keessaniif isaa ta'uu fi keessaniifis isiniin jedha dhufee immoo rabbaashiin maal sinii godha akka kunoo yeroo adda daa'imaa taatanii akkanatti jirra akkattu daa'ima faana ciibsan hojjedha wanjaa daqiiqaa 5 hin ciisu moonaan jechuudha. Waaqayyo agalateeffamu mandara diina koo walitti naqaa jira. Mandara diina koo walitti naqaa jira siniin jedha mormuma koo ol bichaa dhaggeeffadha mormaa ol bichaa gara gaditti bucatti hoosisaan jira. Waaqayyo mandara diina kootti maal godhe walitti naqee jechuudha. Moonaa soorsaa fi niitiin jira ta'ee intalan jira ta'ee mucayyoon jedhatee mucaan jedhatee hin beeku hawwal kudhan dhaggeeffadha. Soorsa ila duratti kanan silkii sirratti cufee fi abdiin kutatiin waan ni jira. Ani sin jedhna dhagaan jirtu jechuudha. Gaafa ani waan tokko sitti dubbadhe ani daa'ima kootiti yaraa soliin dabarsineerra gaarii soliin dabarsineerra maal jetta jechuudha. Ani keessa sin qabu dabarsitee dabarsuu baatte jechuudha. Ani waan tilan sin jedhee obboleessi koo booleedha. Kareessaa mucayyoo irra deema. Kotu ta'i. Qo'atta sinii deebi'a. Mucaatu na jeequ achi deebi. Qoricha fuudheeraa qoricha sana kennaa fakkeessi kenniifi sin jedhe malee ani kana natti odeessiseen hin jenne jechuudha. Haadha daa'ima kootiitii maal kan jettu kana jechuudha. Inni kan biraa immoo dhuguma sin jedha dhugaa jechuudha. Daa'ima kee kana akka ati ijaan hin argine si taasisa jechuudha. Akkamitti yoo jette ani akka nama Finfinnee keessa qabu quban qabdu mana Finfinnee keessa qabu. Immoo jechuudha daa'ima kee kana nan achisiisa jechuudha. Ijumaan ila ishis taanaan si'is taanaan jechuudha. Daa'ima kana ishiinis ijaan hin agartu atis ijaan hin agartu jechuudha. Atis daa'imti kun hin jirtu taanaan jireenya mataa keetti jiraattana waliin jechuudha. Ishiinis immoo daa'imti kun hin jirtu taanaan jireenya mataa ishii jiraatti jireenya keessa. Maala qophu ishi qoy. Jala hachisiisa jechuudha. Bultii gabaabduu keessatti daa'ima keessa jala hachisiisa jechuudha. Inni agarta gaafa sana immoo jilbeeffatte jechuudha. Jilbeeffatte naa bilbiltee dhiifamaa kanatti ati jette sana agartanii waan ishiin jette mucaa keessa jala hachisiisa. Sagalee ishee dhaggeeffachaa dhabnaan inni jibbeenniise. Nan barbaachisu kana caala mucaa keessa jala hachisiisa. Akka Finfinnee kee mana qabu fira qabu hin beektu. Dura yommuu jette Finfinnee kee jira firri koo jette. Ani uma waan inni dubbadhu biraa uma waan isinitti himu biraa hin qabu. Akka obbolummaatti akka namummaatti waan isinitti himu yoo jiraate dubartii kana akka ishiin narraa teessu godhaa. Akka ishiin narraa teessu godhaa. Uma biraa waan isiniin jedhu qabu jettee mucaa kootiin naa deemaa jirti sinii galee niitiin kun yookiin dubartiin kookaa mucayyoon kun jechuudha. Ituu argitu ituu jishii ilaalu ituu qaroo ishiitiin argitu inni har'a mana namaa diigdu kuni boroo ofii hite akkam taate mee boroo ituu ilaalaa jirtu innaa kan koo diigdu innaa kan koo akkana gootu mucaa kennachisiisaa firan qaba Finfinnee keessa atuu jaan argitu niitii kootetti naanna takariinii kottuuti fuutti gadi kottuuti. Naanna kadhatee na fuudhee innaa sana siin ati immoo kadhadhuttee rume qaba birriidhaan goomsiidha. Namni otoo ilaaluu mana namaa hin diigu ture. Namni otoo qaroonsaa ajjisaa ilaalaa jiru. Boroo maaltu narragaa akkaman ta'a boroo har'a mana ishee yoo hin diigee namichi kun bor darbee han biraan fuudhuu laata narratti hin jaallatu laata. Boris immoo akkuma naan ishii birriidhaan namarraa goomsi irraa fudhachaa jiru kana nama biraa immoo anarraa hin fudhatu laata jettee yaaduu qabdi dubartiin kun. Dubartiin anarratti kaatee jirtu kun jechuudha. Anama baqqaa samoona kana maaliif ana jechuu dhiisee
sammuun ko baay'ee naa dhoode jira wanti isaan wajjin haasa'an hin beektan isin wanti isaan keessaa waliin haasa'aa jiran hin beektan isin ani garuu silkiidhaan waan hin dhaggeeffadhu hidheen jira sin hin jira akkuma sin hin jedhe gara boolee bulbulaa kana deebiitan teelee biratti hiisisee jira waan isaan haasa'aa oolan hin beektan isin ani garuu waan dhaggeeffadhu bakka aariitti godheen maala godha yoo asirratti baasee amma sammuu dubbadha ijoolleen kun viidiyoodhaan koomentiidhaan piraankiidhaan jedhu bakka maaf sammuu koo dhiphisa jedheen bakka viidiyootti yuutuub kana dhiisi na godhaa jira maaliif yuutuubiin maqaa soorsaatiin jira waan ta'eef anammaan booda yookaan yuutuubii kanan dhiisaa yookaan immoo isin hordoftoonni koo yookaan kabajamtoonni hordoftoota isin jechuun jaalladha obboleewwan koo isin jechuudha warri biyya ormaa jirtan akkuma kana dura na wajjin hin turtanii yuutuubii kan biraa banadhu yookaan immoo isa maqaa isaatiin jiru sana akkuma maqaa isaatiin jirutti haa ta'u amma wanti guutamee jiru hundumtuu maqaa soorsaatiin guutamee jira jechuudha waa yuutuubii kanarraa maqaa kootiin hundumtuu hin jiru ani gaannaan dhufe sana abbaan manaa mataadha jedhe sagalee waaqayyo waan ta'eef ofii koo mataa of hin godhu jedheetan kansaa godhe maqaa hundumaa jechuudha waan hundumaa maqaa isaatiin guutamee jira asirratti yuutuubii irraallee gibirri kan muramullee maqaa soorsaatiin jira asirra yookaan yuutuubii kan biraa kan banadhu sabskraabii koo dhuftanii naa gootanii na guddiftoo ta'e nan banadha yoo kana achimmoo sumarratti itti fufiiti karaa kaffaltii wayii sii kaffalamu yoo jiraate maqaa isaarraa maqaa keetti zoorootan immoo warri yuutuubii qabdan na gargaara ani kana booda soorsa hojii mataaf hin naanna'u ishumti wajjin haasaa jirtu maal jetti dhuftee qoricha kana fuutee hin kennituuf yoo ta'e ati niitii kooti naan jetta mucaa kennachisiisa jettee mucaa kootti deemaa jirti jechuudha sinii galaa jira jettee birriidhaan nu goomsitee isa goomsitee dhabnaan gara mucaa kootti deemaa jirti kana booda maa waan isiniin jedhu qabu sagaleen ishee akkanatti jira akkanatti ani nan dhagaa inni hin beeku akka dhaggeeffatu dallateeran jedheen inni dhiifama mana gaafannaan birri natti kenne ani balleesseera hidhee hin jiru jedheeni darbee wajjin haasa'aaran bakka baay'ee sammuun kun dhiphateera bakka moo asitti dubbachuu hin danda'u bakka